بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. إن شاء الله تعالى كن برنوتا كينيا أحكام الحيض والنفاس، كتابة إلى جنة برتات الره كان جل قمني سنرى جرة سنرى قال مفائساتي murtee yookaan ahkaama dhiiga xurii yookaan dhiiga laguutii fi kan dahumsaatii fi istihaadaa jennee eegallee jirra. Inni sun maal maal akka ta'es dubbataa turre, garaagarummaa isaas dubbataa turre. Fakkeenyaaf, dhiigni haydii yookaan laguudha furdaa gurraacha kan foolii qabu jenne. Dhiigni istihaadaa immoo kan rakkoodhaaf dhufu, dhibeedhaaf kan dhufu, qallaa diimaa kan foolii yookaan shurufkaa hin qabne jenne. Dhiigni dahumsaa silaahu beekamaadha. Hin dhufa hundi isaatu. Garaagarummaa sana eega laallee kaanee, wa amma alhaa'idu jennedha. Ammoo dubartiin isiin dhiigni xuriidhaa yookaan dhiigni laguu itti jiru, falahaa ahkaamun, ahkaama hedduutu isiidhaaf jira. Ahkaama hedduu salaataa wal qabee, soomaa wal qabee, qur'aanaa wal qabee, xawaafaa wal qabee ahkaama hedduutu jira. Minhaa jedhe, ahkaama sanarraa, idaa haadat, waytaa haydoofte yookaan dhiigni xuriin itti dhufe لازم الحق irratti هديك qaba. عليه هذا نفسه اللي جوال اسمع. Warri kooppii qabdan maal eegdan? Haaya, maakii keessan eeggadha. Minhaa, ahkaama hedduu sanarraa, idaa haadat, wayta haydoofte, bacda dukhuuli lwaqti, eega yeroon seenee booda, qadat haadha alwaqta, yeroo sana qadaa kaffaltii, alladhii haadat, kan haydoofte san, bacda dukuulihi, eegannii yeroon seene, idaa xahurat, wayta xahaarratte. Akkana jechuuni, dubartiin tokko fakkeenyaaf yeroon salaanni zuhriidhaa seenee, eega salaanni zuhrii seenee dhiigni xuriin itti dhufa. Salaata sana of qabdi, hin salaattu jechuun. Yeroon isaa fakkeenyaaf zuhriin seeneera. Zuhriidhuma azaanamee ala siinnan salaata dhiigni itti dhufeera. Salaanni sun achuma dhaabateera. Gaafa dhiigni sun guyyaan yookaan hangi aadaa isiidhaa guyyaa 3, 4, 5 haa ta'u, gaafa dhume salaata kaan qadaa hin kafaltu. Garuu salaatacha yeroo isiin keessatti itti dhufe sana qadaa kaffalti, zuurii sana. Maaliif jennaani, haqqiitu irra jira. Eega yeroon salaataa seenee booda itti dhufe waan ta'eef, salaatacha tokkoon sana qadaa kaffaltii jechuudha. Akkasi. Salaanni hundinuu akkasi gaa. Salaata tokko itti seenee, isiidhaa xahaaraa qabdu salaanni itti seene. Osoo isiin nan salaata osoo jettu xuriin sun itti dhufe. Salaata sana inni dhiifti. Gaafa immoo xuriin sun irraa dhume, tokkicha yeroo isii isaa yeroo isaatii keessa jiru itti dhufe sana hin salaatti, qadaa kaffaltii jechuu. Haaya. Waminhaa jedhe, akkasuma ahkaama sanarraa, ahkaama haydii irraa, annahaa, isiin, idaa xaharat, wayta xahaarratte, qabla ghuruubi shamsi, osoo aduun hin seenneen duratti xahaarratti, فإنها إسين تصلي العصر والظهر، zuhrii fi asrii ni salaatti. Si galeela, fakkeenyaaf osoonii fi aduun hin seenin xahaarratti kaatee immoo gaafa irraa dhaabbatu, inni kun immoo osoonii fi asriin hin seenin, asriin waa lama, amma salaata lama bakka kana jira. Osoonii fi aduun hin seenin xahaarratteetti, dhiqatteetti. Salaatni asrii sana asriis ni salaatti, zuhriis ni salaatti. Asrii yeroo isaati, zuhrii hoo maaliif salaatti jennaani. Zuurii fi asrii kanatu jam'ii walitti godhuu, walitti qabanee salaatuun hayyama waan ta'eef, sababa sanaaf jecha zuurii fi asrii ni salaatti, qadaa ni salaatti jechu. Akkasi. Aaya. وإذا طهرت همس ويتطهرت قبل طلوع الفجر، فجر بهودان درتي osoonii fi wayta xahaarratte fajriin bahuun duratti، صلت المغرب والعشاء، maghriibaa fi ishaa ni salaatti. Eegalee laal. وإذا طهرت، wayta xahaarratte، قبل طلوع الفجر، فجرين بهون درت، صلت المغرب والعشاء، ishaa fi maghriba ni salaatti. Eegalee amma jechi kun immoo fiihi nazar, ahkaama kana keessatti nazara keessa jira. Maaliif jennaani, salaata maghribaa fi ishaa'ii fajriin bahuun duratti gaafa jedhu kana yoo yeroon ishaa'ii sun keessa jiraatedha. Fakkeenyaaf sa'aatii 5, 4 sii galee, hamma walqixa halkanii hin ga'initti yeroon ishaa'iidhaa yoo keessa jiraate, yeroon ishaa'iidhaa yoo keessa jiraate qofa malee, walqixa halkaniirra dabarfannaan yeroon ishaa'ii keessaa ba'eera, waan kaffaltuuf hin qabdu. Amma jechi isaa kun waa lama qaba. Jechi abbaa kitaabaa waa lama qabata. Waa lama irraa tokko ta'a. Tokkoffaan, fajriin bahuun duratti yoo kaatee xahaarratte jedhe. Asirratti adda baasuun keenya dirqama. Yoo fakkeenyaaf fajriin bahuun duratti kan inni jedhu kuni waqtii yeroon ishaa'ii yoo kan keessa jiraatu tahe, magriibaaf ishaa'ii sana ni baaftiidha. Akka asrii fi zuurii ammaa sana. Ammoo waqtiin ishaa'ii walqixa nisfii halkaniirra dabarfateetii fi nisfii halkaniitii fi fajrii hedduu yoo kan ta'u tahe immoo, sa'a 7, 8, 9 kana, gaafa sana qadaan kaffaltu. Maaliif jennaan, yeroon isaa keessaa baheera jechuudha. Akka tokkotti immoo jira. Mazhabni tokko, mazhabni sun da'iif haa ta'u malee, ishaa'iin hamma dhaqee fajriin bahutti hinumaa jira jedhan, laakiin ragaan qabu. Akka jara mazhaba jara sanaa irratti jechuu danda'a jechuudha. Akka sanaa jechuudha. Haaya, kun kana. وإذا طهرت ويتطهرت، وإذا طهرت ويتطهرت قبل طلوع الفجر، يمس كان براتكم osoo fajriin hin bahiniin duratti، ولو بشيء يسير، osuma waa xiqqishoollee tahee, fakkeenyaaf fajriin bahuudhaaf daqiiqaa 5tu hafa yookaan 10tu hafa, fajriin sa'aatii 11:35tti bahaa haa jennu, fajriin waa xiqqishuma dura dursitee, daqiiqaa 5 dura darsiteetuma osoo fajriin hin bahin xahaarratteetti. تسحرت، suhurii ni nyaatti, miraaba jechuu. ونوت الصوم، soommana niyyatti. ولو لم تستغسل، osuma dhiqatuullee baatte، إلا بعد طلوعه، eega fajriin bahee dhiqatuullee yoo baatte, osoo fajriin hin bahin daqiiquma muraasa duratti xahaaraan si argamnaani niyyattee iraaba nyaattee soommanti. فصوم hin dhiqanne, osoo hin dhiqatin akkamittiin iraaba nyaadhaan hin jiru jechuudha. Kan laalamu xahaaraadha malee dhiqannaa miti. فصومها صحيح، soommanni siidhaa gaafa sana sahiihaa jechuudha. Haya, kun kana ammas. ومنها jedhe, ahkaamuma dubartii xurii itti qabdurraa، أنها isiini إذا أخست، wayta beeyte، بانتقال الدم، dhiigni siquu، من محله، bootaa isaarraa dhiigni siquu wayta beeyte، قبل غروب الشمس، aduun bahuun duratti، قضت ذلك اليوم، guyyaa sana qadaa kaffalti. ولو لم يخرج، osuma bahuullee baate، إلا بعد الغروب، eega aduun seentee booda malee. Osuma dhiigni bahuullee baate garuu bootaa isaarraa ka'eera. Dhiigni koo fakkeenyaaf dhiigni tokko harkallaa koo gadaamessa haa jennu. Dhiigni sun gadaamessarraa bahuudhaaf jecha ka'eera jechuu hin beekti dubartiin xabi'aa isiitti jechuu. Dhiigni koo har'a narraa bahuudhaaf xuriin natti dhufuudhaaf bakka irraa sosso'eera jechuu hin beekti. Soomaa oolte. Osoma aduun hin dhihin daqiiqaa 15f 20 faa osoo hafuu dhiigni bakkarraa ka'uu beekteetti. Osoo soomaa jirtuuti daqiiqaan muraasa hafe immoo furuudhaaf. Garuu dhiigni bakkarraa ka'eera. Immoo hin baane. Aduun seentee jennaan immoo dhiigni kun dhufee gadi bahe. Akkam gooti soommanni sun? Guyyaa sanallee qadaa kaffalti jedhan. Allahu a'lam. Subhaanallah. ومنها أحكام محيضي سنراه جد أنها إسين إذا حصل لها ويتأسيد أف أركم طهر طهاران في أثناء عادتها walakkaa aadaa isii keessatti, fakkeenyaaf dubartiin tokko akka aadaa isiitti guyyaa 5 irra tura jenna. Guyyaa sadiitti irraa dhaabbate irra ka'e guyyuma keessa. Wasaamat fiihi, isa keessatti hammas soommante, guyyaa afraffaa soommante. Thumma caawadahaa, eegana hammas isitti deebi'e adda mudhiinni guyyaa shanaffaa keessaa jenna. Guyyaa saditti irraa dhaabbateera. Guyyaa afraffaa xahaarratteetti miti. Guyyaa afraffaa soommanteetti. Ammas guyyaa shanaffaatti ammas itti deebi'eera. Fil caadati, aaduma sii keessatti. Fasawmuhaa saxiih, soommanni sii saxiiha, walaa taqdii, qadaa hin kaffaltu jechuudha. Fakkeenya sii kaasuu deema. Mithla an takuuna caadatuha, fakkii akka fakkeenyaaf aadaan siidhaa tahuuti. Tamaaniyata ayyam, guyyaa saddeeti dubartiin tokko. Fataraa arba'ata ayyaam, guyyaa afur ni garti, daman dhiiga guyyaa afur argiteetti. Summa taraa xahran, eeganaa xahaaraa ni agarti. Taamman, xahaaraa guutuu ta'e, fil khaamis, guyyaa shanaffaa keessatti, wassaadis, guyyaa ja'affaa keessattis. Facalayhaa an tasuuma, soommanuutu isiirra jira. Haadhayni lyawmayn, guyyaa lameen sana soommanuutu isiirra jira. Fa in caawada addamu, yoo dhiigni isiitti deebi'e, fi saabici wathaamin, torbaaf saddeetaffaa keessa, lam yu'sar, waa tokko dararaa isiirra gahuu hin godhu, isii hin godhu, isii hin faanteysu. Si galee? Wasawmuhaa fil khaamisi wassaadisi saxiih, soomanni isii kan guyyaa shaniif jahaa keessa soomtun saxiiha, kamaa taqaddama, akkuma dabretti jechu, akkuma dabretti. Aya sarara tokko tafe hin dhaabna. Laakiin xuhru taammu jedhe, garuu xahaaraa guutuu inni jennu, huwa inni, an taraa arguudha, albayaad adii ta'uu arguudha jedhe. Alladhii inni sunuu, law jacalta fiihi, osoonii fi qaama sii keessatti kan gootu taate, quxnatan jibrii, lam tatagayyar kan hin jijjiiramne bifa dhiigaatiini. Xahaaraa guutuun akka sanaa jechu. Akkasii insha Allahu ta'ala kan waa'een haydiidha kana, kan dhiiga dahumsaatti immoo boru insha Allah itti fufnaa sirraa kaafne. Har'aaf asuma irratti gaabbanna. Haadha salli Allahumma wa sallim wa baarik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ammoo jedhe waa'ee soommana irratti, fakkeenyaaf salaata tokko jenne, dubartiin tokko salaata osuma aduu waa xiqqishoo sillee hafe seenuudhaaf garuu xahaarratteetti, asrii fi zuurii walitti qabdee salaattiin jenne. Fakkeenyaaf isiidhaa dubartii tokko soommanaa oolte, soommanaa ooltee aduudhaa dhihuudha daqiiqaa 30 20 faa hafee xahaaraan itti dhufa. Soommana guyyaa sanaa qadaa kaffalti. Soommana guyyaa sanaa maal gooti? Qadaa kaffalti. Soommanni sun duraa badeera. Garuu immoo soomni koo kun na duraa badeera jettee nyaattee hin dhuddu. Of qabdi malee, hanga sana of qabdi jechuudha. Hanga sana of qabdi. Haaya, kana. Inni kun kana. Amma gaa ammas kaanee fakkeenyaaf sooma soomaa oolte. Soomaa soommanat jira. Xahaaraatu osoo aduun hin seeniin waa xiqqishoo hafee xahaaraan tokko irraa dhaabbate. Osoo soomni sun hin furaminiin. Xahaarratte. Xahaarratteetti. Soommana guyyaa sanaa hoo hanga hafe sana duraan nyaataa turte, asrii yeroo asriitii hanga sa'a 11 nyaataa turte, 11 hanga 12 kana hoo irraa dhaabbateera, hanga sana of qabdi kabajuma soomaatiif jechu, kabajuma soomaatiif of qabdi. Walaa taqdii, qadaan kaffaltu jedhani. Wallahu a'lam. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.